sadarkaa lammaffaasaa raga kutaa lammaffaasaa jalqabnee jirra jechuudha ilaala daawwadha jechuudha lukkuun kun haaluma kanaan itti fuftetti ammoo akkaataatti ishee qulqulleessan keessa nu didi kana saakee ayyaasuu fenneetu karaa kana seensisnee jechuudha baabusha firraan qabduutti maala wallaansoo kan gudadhabeen akkamitti hojjedha egaa haadha mucaachuun kasee wanti aan fidadhe hundi isaa fufurdate shiqa qallaasaa malee keense qoy daqiiqa yareen dhufa jira kun jechuudha amma kun immoo qoshasha keessa base qoshashaan kun amma isheen keessa baatu kun jechuudha yoo keessa ba'u batte adageenyaadha ilakkatti keessa baatu adageenya ribuudha kun amma baay'ee nyaata xaayimii balleesti xaayimii isa balleessa iski booldi godheen laala morma keessa ba'e kun amma xaayimii balleessa yoo keessa ba'e malee kana kanarratti of eeggannoo gochuun dugda keessas hin jira jabaadhu ogummaa kee itti agarsiisi garuu wantichi hin furdate jira garuu hin qabu gumma kunan qabu jira hin qabu dugda isa tokko laallamne isa mormatti aanu eeyyeen isatu qabu hin qabata kun argite asiin yaa'ee jira jiisis garuu kun xaayimii isa balleessa afaan namarratti hin beekama kun amma yoo keessa ta'e yoo wajjin bishaate waan baquuf foon irratti waan baquufi afaan namatti beekama infu furdatanii bar baayira manitti qaqayyara marfee waraanaa jira argitani saab godhii baas karaa garna argitani waan kiyaabu kan nama jibisu kanan kiyaabaase bakka enough tangu wasa kada waan ta'ani hundi isaanii kana booda bakka bishaan isaatti qayyareeni zafa jechuudha miicuu qofaadha hojiin ittuma fufeera jechuudha daawwadhaan wajjin bu'a egaa bukoodhaan faayamti hindaaqoon bukoo zafamti bukoodhaan jalqabu dura bukoo seeradhaa kun bukooti naqee maal tokkuma dha'u zafazafu wanti garuu ton dura warra kanatti naqee batee bareedatu maayini nama ashaboodha isin zafatawaayi ashaboodha kuni maal booddee maal ashaboo balleessitan talakko ashaboon ko kiyaayaasa mazammazee jechuudha kun ashaboodha shiroo wuddii kana balleessa amma shiroo wuddii handaaqoon ikkoo kana nama arsiti ikkoo kotanni shi baay'ee waciin shi baay'ee kun qimamiidha qimamii suma ittiin hojjetamu qimamiinis maaliif xinnoo itti godha innis hin barbaachisaa qimamii ittiin hojjetamu ma itti naqe xinnoo shi kana booda immoo loomiin itti godhaa jechuudha lemon ይባላል ፈረንጅኛ lemon loomii isaa maal ni jira loomii biyya keenya tokkoon shi meeqa jira sadan shee birrii 10 loomiin illee barri dhufee fi jechuudha isheen gaggatamaa deemtu kana hunda itti godha garuu jira danaan kana wanti godha harkaan bar haayileenyaadha illee fooliin sanatti dhufe loomiin isaaraan ta'u garuu jira hammi kun hundi baay'ee wacii baay'ee naqamu kun wanti fayyaduun wacii baay'ee lukkuu hojii ishii baay'ee garuu faayidaan ishii xinnoo shiroon mataan isaa gaaf tokko deemsanii gaaf tokko nama nyaachisa gaafiti biddeenichi biraasu biddeen xaabitaa tokko ta'a bukoon mataan isaa hin ga'u jira ashaboon illee allama namaa deemsa maayinitti baay'ifte garuu handaaqoon sana siraataa yoo hojjetuu baatan seeraan ishee kabajanii hojjechuu baatan hojjetamteellee hin taatu bu'aan qabdu hin mi'ooftu jechuudha iddoo tokkotti amma yeroo qabnu nama rakkisa fooliin isaa namatti ufu nama cufa iddoo tokko nama cufa dursee nama cufte ton qammasiin nama cufti durste fooliin isaa funyaan keetti ufnaa si dhumeera keessumattuu amma ribuu keessaa bahe sanadhaan foolii itti godhachisu ribuun suni qallannaan beqacha'u handaaqoon gatiin qabdu hinxiraa harka namaarraa illee hin bahu fooliin isaa jechuudha maal tokko loomiin isaa jabaata uftee
qalbii qabeetti ko. Intukin. Ela. Kakak. Agi silkii kee bukkeeti. Asitti qadaannee keenya bakka. Silkii fide. Ak fide. Yaayaa sagam. Urishi, Igashi, Malishi. Sa'aatii meeqaaf taa'u turre jira amma kun? Sa'aatii lamaan tokko mataa. Lamaan tokko taa'ee taanaan koo ofiisaa bilchaate jechuudha. Maarree? Ibidda yuun bar. Laafa qa. Ibidda yuun barbaachisu. Foonsaa koo. Jabaataadha. Jabaata. Waan ina gargaaru malee baay'ee jabaata. Sa'aatii lama irratti eenyaan bukoo nu bilcheesse. Maaliin addaati yoo? Manni ammasumatti na xaayedhe. Ni cinnaan hojjenne egaa. Gaa. Itoonni qamiin addaati. Gana ajaksiin anis miicamee? Booda miicuun danda'a. Danda'ama moo miicamaadha? Yoo dhiises rakkoon qabu qimamitti. Maan rakkoon qabu maayini? Indee? Ayyaana waggaati koo kun. Siraati. Ajaksii daakne shaayi qabu. Eeka. Dirqama. Waan mi'aawu bakka waan mi'aawu. Waan qulqullaa. Ajaksi birri koo ani himmoo maaltu si cannaqe. Amma kana ubaasetti. Hingaa bakka zafa mi'aata. Sigaa? Gaaraabbiumti si agargaara. Hojjechuusaa fi hojjechuu isaatti fufna malee xumurree kanatti. Kana hunda kanan bisheesse jechuudha. Utuu zayitiitti naqiin bisheesse jechuudha. Argitanii baay'ee bisheesse. Zayitiitti hin goone amma zayitii ganaatti godhaa jira. Kasalayyuu reefan itti dabalee jechuudha. Zayitii amma nagahutti naqadhaa jechuudha. Zayit. Zayitiitti baay'ee. Kana jechuudha. Zayitii yoo itti baay'ate siin ta'u dhadhaa sittan godha waan ta'eef akkanaga. Barbarree isaa sirriitti bisheesseera silaa. Sirriitti sukkuumaan oole sochoosaan oole. Amma zayitiin sirriitti zayitiin kun bishaatee gadi liqimsee kee ol tufutti ilma sochoosa jechuudha. Ol tufa ol irra keessatti ba'a jechuudha na bishaatu. Amma sanaatti man sochoosaa siniin jedha gaarroftoota kiyya. Dhiqeen jira jechuudha. Zafame sa'aatii lama ol teessisee. Sa'aatii lama ol teessiseera. Amma garuu qulqulleessaan jira jechuudha keessaa dhiqee. Kan akkanatti yoo irraa soofee malee waan baay'ee qaba. Waan akka xixiqqaa qaba jechuudha. Inni kunillee irraa kanatti irraa qulqulleessa. Then fataa jedheera. Qulqullaa'eera jechuudha. Hojiin biyya keenya baay'ee dadhabsiisaadha. Baay'ee dadhabsiisaa. Maal taatu akka iddoo afuritti yookaan iddoo lamatti baasamee hojjetame. Bareedaa ta'a jettanii yaaddan aadaa keenya kan. Kan biraa kana tafee. Sama kana warri soofaman jechuudha. Akkanatti warri kan irraa waan soofame hin qabu. Isaan kan waan soofaman hin qabani
kun waan soofamuu qabu. Rakkutuudha. Garmalee coomaadha. Ammas irra deebi'ee dhiqeera. Irra deebi'ee gizee meeqan dhiqaa olee duwwaadha. Bakka amma qulqulleessee itti godhuu bichaadha. Bishaateera sachi. Shunkurtiin illee bishaateera jechuudha. Lukkuu baay'ee ulfaata hojiinsa. Nyaachuu isaa namatti tola. Gaawaa kana malee dhabsiisa. Kana maal godhi? Sana maal godhi? Na ittiin godha waan ta'eef amma bishaan isaa keessaa qaqannasa. Bishaan isaa keessaa cuunfaa jechuudha. Kanatti kana jechuudha. Tangaan akkanumatti akkasumatti cuunfaa. Kana fakkaata garatti naquutti deemuudha. Egaa hordoftoota kiyyaa baay'ee garmalee bishaateera. Amma reef kasalatti dabalee kanaaf abiddi isaa laafee amma garuu foon itti godhuuf jechuudha. Zayitiin illee bishaatee hundillee ta'ee jira. Foon itti godhaa jechuudha. Foon itti godheen amma sa'aatii meeqa taa'aa jechuudha gaasir. Kana bira teessee egaa sochoosaa ooltaa jechuudha. Animmoo kan jibbus malee namatti faffaca'u tokkodha. Bira distii isaa garuu argitan akka inni liqimsu. Shunkurtiin isaa gara kiiloo 6 naamni wayiiti jaarrattu qabaanatti fakkaata. Kiiloo 6. Lukkuu isaa immoo argitaniittu. Ammallee iddoon ni jiru laala. Iddoo kana irra jechuudha. Dan as gaheen jira jechuudha. As gaheen jira. Bishaachuu ka'aa jira garuu lukkuun isaa kichuu miti qancabtuudha. Na tursiiseera. Baay'ee na tursiise. Ammallee ganaa sa'aatii tokko naafa. Sa'aatii tokko ol turaa jechuudha ammallee. Sumaan yoo bishaatedha. Nah, malum aku as game jira dhuftoota kiyyaa siin jedha. Lasma. Waxiin kiyya as ga'ee jira akka kanaan biyya balleessee lafa balleessee nama balleessee. Umureen jira jechuudha waan hundumaatti godhe dhadhaabchatti godhe irraa baasuuf qaqqabu. Umureen ginaaw sa'aatii meeqa akka umuree beektu sa'aatii 2 halkan keessa sa'aatii 2 umur. Hinda
halkan keessa sa'aatii lamaan xumuramee jechuudha. Argitanii dhadhaatti godheen jira bakka xumureera killee manatti waan bisheessee fi sa'aatiin natti deeme sa'aatii 2 guutuu. Sa'aatiin 2 natti deema halkan keessa naannoo sa'aatii 4 olirra taa'e baay'ee na'ata karaa oolee qancaraa lukkuu qancaraan hojjetatiinaan bitatiina. Argitanii waan of baxabaxee suma waldeena wala malee. Dan killeen kiyya kun asitti bishaattee teessee jirti. Bakka kana fakkaata ka lukkuun manatti qalamee hojjetame haala kanarra jira. Thank you so much.